ijjasaa naasaan iddoo dooktar mararaa naasee booda ani waan lamaan tokko jedha isaan affeeraa gala dhaggeeffadha galatooma. Wal dhaggeeffanna dubbii Haacaaluuti yoo isaan yoo jalatti fakkaate. Qeerroo jirtu. Qeerroo jirtu. Saba walisoo jirtu. Sadan soddoo jirtu. Sadan soddoo jirtu. Egaa baay'ee dubbachuun illee yeroo isaa miti har'a maal wal gorsinaadha. Dubbiin baay'ee kan barbaachisu qabsoon Oromoo gaa akkuma isin beektanii naa tokko tokko mana hidhaatis nu baasee asiin nu ga'eera. Gara waggaa shantamaa tureera jechuu gooti har'a miti kan jalqabame. Waggaa shantamaa kana keessatti bu'aa ba'ii meeqa keessa baane irraa gartokkeen immoo balleessaan keenya suma keessa jira. Kan diina keenya duwwaa miti. Kanas ta'uu isaa nagaayye qabsoon Oromoo amma waggaa afurii asitti calqabame kun qeerroon Oromoo gamana gaara dakaa bitaa mirgaan ka'ee mootummaa kanas raasee asiin nu ga'eera. Innaan ana alaa dhufu sana gara waggaa 15 amma umuriidhaan lakkaawwadhee dhufe waggaa tokkotu waatti nan ba'a jedhee yaadne. Egaa qeerroon Oromoo isaanis bilisa baaseera warra nu hidhes nuunis bilisa baaseera jawaabaa jenna. Oofiidoos bilisa baaseera nuus bilisa baaseera qabsoo kun itti abuuf jenna. Qabsoon kun itti abuuf jenna. Dubbii koo keessatti egaa ilaa jaarraa 16 asitti waggaa 500 asitti qabsoon Oromoo kun akka ta'utti kan ka'e akka ta'utti kan dagaage akka ta'utti mootummaa abbaa irree aangoo irra jirus kan chochoose akka jiru akka barbaayyee warra kakataa turanis asiif achi iddoo dhaqanna beekan asiin nu ga'ee qabsoon saba keenyaa kun akka ta'etti daraaraa jira. Akka ta'etti galaana garagalcheera. Galaanni kun immoo waggaa 500 asitti galaana guddaa reef ka'e. Galaana waggaa 500 asitti ka'e kana qeerroon keenya akka ta'utti yoo kunuunse malee, akka ta'utti yoo chochoose malee, akka ta'utti yoo laga ceesse malee galanii ciisuudhaanii galaanni kun garan ta'anitti yaa'uu hin danda'a. Galaanni kun akkuma dhufetti baduu hin danda'a, darbuu hin danda'a. Qabsoon Oromoo amma laga guddaa tokko gubbaa ga'eera. Galaana guddaa tokko garagalchee laga guddaa tokko gubbaa ga'eera. Lagicha garuu hin ceene. Laga sana immoo ce'uudhaa fi humna qeerroo haaraa ka'e kana akka ta'utti ijaaruun nurra jira. Ilaa filannaa jedhu isa baranaa dabarsaniiru bara dhufu kan qabalee jedhanii kanaanaa jedhanii filannaan hin dhufata. Irraa baqatanis ma dhufaa jechuu kootu. Bara dhuftu ma dhufata. Kanaafi saba ofiis qopheessaa, saba keessan qopheessaa, ofiis ijaaraa, saba keessan ijaaraan jedha. Kana keessatti egaa isa mana hidhaa isa ture duwwaa lakkaa'uun akka amma ijoolleen amma jettetti waggaa 6 waggaa 3 hidhamne jechuu duwwaa miti. Kan du'es jira, kan darbes jira, kan wareegames jira. Kun dhiigni ijoollee Oromoo garuu goodaatti hin banne asiin nu ga'eera. Kabajaan asiin nu ga'eera. Warra chochoosee asiin nu ga'eera. Qabsoon kun karaa qabateera. Karaarra deemaa jira. Qabsoo karaarra deemaa jiru kana akkan ta'anitti sharrii diinaatiin karaatti akka nafne hamma dandeessanitti inni beekumsa qabdu beekumsa isaatiin, inni qabeenya qabdu qabeenya isaatiin, inni humna qabdu humna isaatiin lubbukkee haa dhaabbatu. Ila kan dhufnee farra. Har'a kan dhufnee fi galma tokko siniisaa guudhaa fi gaaddisa tokko siniisaa guudhaa fi waajira keenya siniisaa guudhaaf dhufne.
Wajibni kun immoo gaaddisa Oromooti. Oromoon odaa isaa jala taa'eetu waan baay'ee murteessa. Waan qabsoos, waan jireenyaas, waan guddinaas, waan nagaas, waan hundaa sana gaaddisa sana jala taa'eetu murteessa. Gaaddisa kanaa isiniif ijaaruu dhufne. Gaaddisa kana garuu hamma dandeessanittin isinitti hima. Gaaddisa kana nuu kunuunsaa, nuu jabeessaa. Akka gaaddisa keessanitti, akka waajjira keessanitti nuu eegaan jedha. Nuu tiksaan jedha. Hattuurraa nuu tiksaa, gantuurraa nuu tiksaan jedha. Yala, nan deebi'e. Hattuunis nu keessa jira, gantuunis nu keessa jira. Ijaa kanaa hattuurraas gantuurraas galma kana nu eegaa. Galma kana kun nu eegaa. Nu eeguudhaaf aadaa nuu galaan jedha. Nu eegaan jedha. Nu kunuunsaan jedha. Warri qabeenya warra abbaa qabeenyaa saba Oromoo keessaa ba'anis yeroo baay'ee maal godhu? Hattuudhaaf qarshii ofii kennu. Hattuu sodaataniitu bulu. Hattuu sodaataniitu deemu. Hattuu sodaatanii qarshii ofii kennu, galii kennu. Har'a qabeenya keessanii gara saba keessanitti, galma saba keessanii gargaaraa, bukkee dhaabbadhaa. Hattuu sodaatanii qarshii kennuu dhaabaa. Ijaa kanaa isinis hamma dandeessanitti innaanii warra Sooddoo kun innaan argu. Warri Sooddoo kun si Finfinneetti hin beektan malee warra abbaa qabeenyaa Oromoo hunda keessaa warri fooyyee qabu. Warri durumsa qabu, warri dureeyyiin durii jabana nuqusaati qabee fooyyee qabanii warra Sooddoo kanadha. Warra Sooddoo kana qajeeltuutti nuu qaba. Alaabaa isaan qabatanii dhufanii, abaaboo isaan qabatanii.